bareeda midhaan ishee dhaabbatatti haamanii. Carcar lafa seenaa yaamanii bareeda midhaan ishee dhaabbatatti haamanii. Biqilchituu waa maraa lafa jimaan beekamtu mirgi ishii tuqamnaan ishee dhugaaf dheekkamtu. Yoo harootis bal'ina boqochiiftuu qalbii baay'ee dinqiidhuma ajab uumaa rabbii. Magarriituu uumamaa jiituu bonaaf gannaa kaa carcar dhayinaa carcariin daawwannaa. Galamsoo biyya gootaa biyya caayaa hundee tan yeroo duraatiif alaabaa ol qabde. Gootonni kan keessuun du'aan boqotullee galmi isaaniitis duraa fagaatullee gootota baay'eetu si keessaan biqile. Seenaa isaanii san namni maaf wallaale. Eegaa mee naaf ibsi seenaan isaanii sun maaf galmaa'u oole. Dhaloota seenaa lagatee maqaa gootaa dagatee mee eenyufaa beeyta gootota galamsoo eenyufaa baratte.